Abbaa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam ilma koo. Akkam jirtu? Fayyaadha? Fayyaadha jira. Nagaa ijoollee hiriyaa bira bulee hin dhufaara. Hiriyaa bira bultee. Eh. Ani immoo mucaa maal ta'ee eessa dhaqee hidhatanii baay'ee qalbii nu hoitti miti yaadu nutti. Bagana yaaddan. Haajaa xiqqoo siitii kan isin bira dhufe. Maal haajaan ta'e koo Birruma wajji xiqqoo siinaa barbaadaa jetani. Akkana abboo. Birri wajjii tiida. Eega. Anooti dakkataa tan bare abbaa yaaddu bakka naa oomu jechuu kan inni dhiise baga dhiise. Maa maaf dhiiftan immoo keessan miti namni waan fedhe jedhan immoo isaatiin. Birrii ati nagaatti kun hin qabu laa. Kan birrii qabu immoo mana guddaa dhufe jira kana kan. Raayolee kana baankuukii baankuukii kan jedhamu namni achitti galee galee uffata akkasi uffachuu kun qabu. Maa natti qoostan immoo isintu baankii naa kaa'ee jira moo birrii amma naa kennaa wajjin natti hin qoosinaati wayi. Baankii naa keessanii qabdanii isin maallaqa. Maal jechuudha maal natti qoostan? Ijoolleen hiriyoonni koo motora oofanii baajaajii oofanii qarshii wajjin intinaa isin gaafataadha kaardii guuttachuudha. An sagalee shamarranii yaadeera. Maal jechuudha inni? Sagalee shamarroonii yaaddee birrii taajomtee. Natti hin qoosinaa ammoo wajjin naa barbaada. Nan deema na eegaadhani ijoolleen hiriyoonni koo. Ee Sagalee shamarranii yaaddee birrii taajomte. ee Hore. Maal as keessatti immoo jaalalleen koo download naa gochuufi? Natti hin qoosinaa ammoo maal akkanaa barbaada? Maal barbaadda moobaayilii keessaa? Waan jechuudha. Sagalee shamarranii yaaddee birrii taajomtee. Sana qofaa miti waan nu jira wajji saamunaa jira waan adda addaa jira maal Tajaajilota keessan to'achuuf lakkoofsa 2 tuqaa. Itiyoo telekoom irraa dubbattu sinnaa sholaanidha. Durirraa dhagaa ture TV irratti sagalee ishee. Itiyoo telekoom naa dawwaltanii sagalee shamarree yaadeenna. Ishee kana beekan duraa jaalallee koo jedhe. Jaalallee koo yaada itti dawwalachuufani kaardii bitachuufani. Arraba nama dura du'a gurbaa. Arraba nama dura du'a arraba kee hin geeddarin hin jijjiirin. Sagalee shamarranii yaadeen birri taatee jette dura. Yaadee Waan kana dura. Wijaarsa kana yoomuu akka namaatti na Jarri dhageesse. abbaa keessa.